Gaafii sadarkaan diin meeqa? يبقى في اغترابي فقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا Gaafii islaaminaa jechuun maali? تدوسين المصاحب في التراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا Lammeessaan. لجعلت المكث فيها بالذهاب. Afreessaan. Baatii Ramadaanaa soomanuudha. Shaneessaan. Dandaanachii dhaqanii godhu. Dandaanachii dhaqanii godhuudha. Gaafii utubooleen imaan irra ijaaramtu meeqa? Deebiitiin jaha. Dhaamsan raawwatura. Rabbitti amanuudha. Lammeessaan. Maleekota Rabbitti amanuudha. Sadeessaan. Kitaaba Rabbiin buusetti amanuudha. Sadeessaan. Kitaaba Rabbiin buusetti amanuudha. Afreessaan. Ergoolee Rabbitti amanuudha. Shaneessaan. Guyyaa qiyaamaadhaa kan namuu isa keessatti galata ofii jira. Kan jira. Galata ofii Jiisaa kan namuu jira. Galata ofii jira. Ufuma jiraa beektee dhugoomsuudha. Ufuma jiraa beektee. Dhufuma jiraa beektee jechuudha. Afaan keetii jechuu hin dandeenye. Ufuma jiraa. Jaheessaan. Hamtuu fi toltuunis Rabbuma biraa naa dhufti jettee jaalatteetti amanuudha. Jaalatteetti amanuudha. Gaafii itti aantu. Gaafii isaanii. Gaafii ihsaana jechuun maali? Deebii isaa jechuun. Rabbi gabbaruudha akka waan ijaan isaa agartuutti. Yoo arguu baattee inni si harkaa isaa jechuun kana isaa jechuun kana. Mashaallah. Gaafii maaliif? Gaafii imaana jechuun maali? Deebii tokkichummaa Rabbii qalbii keetii yaaddee arrabaan dubbattee. Hojiidhaan mul'isuudha. Hojiidhaan mul'isuudha. Assalaamu alaikum. Garaagarummaa. Gaafii garaagarummaan islaaminaa fi muslimummaadhaa maali? Deebii islaaminaa maqaa diinii. Muslimummaan maqaa saahiba diinii. Muslimummaan maqaa. Mashaallah, Baba. Gaafii ilmi namaa maal islaaminaa? Gaafii ilmi namaa maaliin islaaminaadha seena siin irra jira. Deebii shaadaa lamaan qara'uudhaan. Ilmi namaa islaaminaadha seena. Ilmi namaa islaaminaadha seena. Gaafii mee maali shaadaan lamaanii? Deebii ashhadu an laa ilaaha illallah jechuudhaafi wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah jechuudha shaadaan lamaanii wa ashhadu anna muhammadan laa jechuudha shaadaan lamaanii. Wabillaahi tawfiiq wasalaam alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waan na dhageeffattaniif baay'ee galatooma.